Sanyii oli qaadingil sanyii bantii guddataa, otoman siin argadhee abdii kootu furdataa. Fagaattee narraan turiin qalbii kootu dhiphataa, miira gammachuu dhabee gaddatu na dhuunfataa. Fagaattee narraan turiin achi buttee beellamaa, abdii si malee hin qabu qalbii kootu eelamaa. Anoo takkaasin obsuu yaaduma keen jaanja'aa, fagaattee narraa turuu qalbiin koo yoom danda'aa. Dureettii uumaan tolchee itti kennee amalaa, jaalala isheen qabamee ture ergan dhabee falaa. Mi'eessituu jiruu koo keessattuu dhadhaaf dammaa, abdiidha yoon si arge mi'aa jiruun dhandhamaa. Dureettii haadha simboo qalbii qabeettii durbaa, wal'aantuu qaama kootii qabbaneessituu gubaa. Milluu ija ishee tokkoon qaama koo mara hiitee, safu beektuun intalaa jaalalaan na boojitee. Shakkiin hin jiraatin anas ta'ee si biraa, maraafuu hin yaadini ajiibuun kee siif jira. Siif jira ajiibuun kee korme jedhii na yaami, fageenya yoo jiraattes waan hawwitu nadhaami. Qabadheetan siif dhufa an fagaachuu hin danda'u, of biraa si dhabeeti kan hin yaadaan jaanja'u. Kana kaayaa xayyiba, maqaas moggaasa toltee, amala keen boojitee qalbii koo mara gooltee. Erga seentee keessa koo kabajaadhaan jiraadhu, feesbuukii fi tuktukii olaadhuu fi gadaadhuu, sana qoosaadhumaa fi mee anaaf bakka laadhu.